sagantaan kun sagantaa onnee magaalisaati. Onnee kajeela. Kan jaallina hin qabne. Onnee jaalala. Kan jibbaa hin beekne. Onnee ifama. Kan haaloo hin qabanne. Onnee misooma. Kan guddatu. Onnee qophaa. Kan baratu. Onni daa'immanii jechuudha. Maarree ijoollee qophii kanarraa akka barattanii abdii guddaa qabna. Onni magariisas ni qabaatu. Ittiin eebbifama. Nu waliin tura. Anasime, ya na kota, tu bako chua.
akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota pichaanaali nagaa fi ayyaanni waaqayyoo bakka isin jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Waaqayyoo sa'aarraan nu ga'eef maqaan waaqayyoo kan bara baraan galateeffame haa ta'u. Baay'inni tu guyyaa kana hawwanii kanarra hin gaa'in baay'eedha. Nun garuu tola tokko hojjennee tu hin taane tola waaqayyootu tola keenyatti nuuf lakkaa'amnaan guyyaa kanaan geenye maqaan waaqayyoo kan bara baraan galateeffame haa ta'u. Eeyyeen akkuma beekamu utu gara sagantaa kootti hin darbiin kadhata gabaabaa waliin kadhanna. Waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa afur qulqulluu eegumsa addaan bee waan jireenya keenyaaf gooteef maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Yaa abbaan nun cubbamoonni fi yakkamoonni fuula kee irreerra cubbuu keenyaaf yakkaa keenya irree darbaa keenya nuun dhiiftanitti araaramuun jaalala kee fedha kee haa ta'u. Yaa abbaa ati immoo gidduu keenyatti argamtee nu barsiisuun jaalala kee fedha kee haa ta'u. Tokko tokko isaanii lafa isaan jiranitti kan mala isaanii taa'anii dhaggeeffataa jiran ati garaa isaanii keessatti dubbiin dubbadhu kun garaa isaanii laaffisee mootummaa kee bakka qophaa'uu danda'aniif ati isaan gargaara. Mootummaa kee immoo hin dhufaatu isatti immoo yaadadhu maqaa ilma keessuusii jette aameen. Mata dureen isiniif qabaddee dhiyaadhe namoota waaqayyoo waaqeffatan lamaan kan jedhudhaan. Namoonni waaqayyoo waaqeffatan kun kan bakka lamatti qooduun kan ilaallu hin ta'a. Namoonni tokko tokko ofii isaaniitti amanuun akka waan qajeelaa ta'anitti of yaaduun. Warri kaan immoo hin tuffatu kiristoostu kanaaf jedhee fakkeenya tokko narra nu barsiisuu barbaadan. Inni tokkoffaan namicha fariisicha sana waliin ilaallaan. Namichi fariisichi sun gara mana qulqullummaa kan naqeef sababa cubbamaa ta'eef dhiifamni isaa barbaachisee otuu hin taane sababa qajeelaa ta'ee fi qajeelummaa isaa galateeffachuu dhaqe tureen. Namichi fariisichi kun ofii isaa akka waan gaarii ta'etti of yaadaa ture. Inni namootaafis waaqayyo ofiis ani oolmaa gurguddaa oleera jedhee of yaadaa sin tureen. Inni kan inni waaqeffachaa ture fedha dhuunfaa isaa irratti illee hundaa'ee tureen. Kadhanni isaa illee ofii isaa galateeffachuun kan guute tureen. Isaayyaas 65 lakkoofsa 5 irratti yemmuu dhannee ilaallu akkas jedhaan. Nan dubbisa. Isaan nama yemmuu argan nuyi qullaa'aa waan taaneef achuma ijaajjaa malee nutti hin dhiyaatinaa hin jedhu. Warri akkasii kun akka aree ibiddaa yeroo hundumaa bobba'u beekamsi koo akka isin irratti bobba'u hin godhu jedhaan. Kana irratti immoo yeroo warri of tuulanii fi warri akka guutuutti of yaadan kun akka aree ibiddaa yeroo hundumaa bobba'u beekamsi koo isin irratti hin bobba'a jedhee yeroo waaqayyoo itti dheekamaa jiru argina jechuudhaan. Kanaaf iyyuu nuunis yeroo of tuulummaa dhiisnee yoo of tuulle dheekkamsi waaqayyoo nurratti baay'achuu hin danda'a jechuudhaan. Namichi fariisichi kun akkas jedhee kadhate tureen. Yaa waaqayyo ani isin galateeffadha. Akka namoota warra kan bira waan hin goriniif akka warra saamtuu jal'oota ejjitoota akka namicha qaraxxuu kanaa iyyuu waan hin goriniif isin galateeffadha jedhee kadhate tureen.
kalata isa keessatti illee namoota harrabse hin qaban. Inni tokkoffaan warra saamtu jedhe. Inni lammaffaan immoo warra ejjitoota jedheen. Inni sadaffaan immoo warra jal'oota jedhe. Inni arfaffaan immoo namicha isa bukkeeyyuu akka inni itti tuffataa jiru arginaan. Namicha qalaxxu kanaayyuu ati nan goone jedhaa jiraan. Inni amala isaa amala namaa wajjin wal madaalchise malee amala isa kan waaqaa wajjin wal hin madaalchisne ture. Nuun immoo irraa amalli keenya amala waaqaa wajjin wal bira qabne ilaaluu qabnaan. Amalli keenya amala nama foonii wajjin wal bira qabamee ilaaluu hin qabnuun. Amalli namni foonii amaluma foonii sababii ta'ee fi amalli inni kan waaqaa garuu wanta inni biyya lafaa keessatti gochaa ture hunduma isaa wajjin wal bira qabnee ilaaluu hin dandeenye. Yoos cubbamaa ta'uu keenya barraan. Namichi farisichi kun dogoggora waan sadii godhe tureen. Inni tokkoffaan inni qajeelummaa ofii isaatti amane tureen. Ija hojii mataa isaattis hin amane tureen. Inni sadaffaan immoo amala isaa sadarkaa amala namaatiin madaale tureen. Yeroo baay'ee namoonni of tuulanii fi namoonni akka guututti of yaadan warra kaan immoo hin hammeessu yookaanis hin tuffatu. Kanaaf iyyuu kun immoo amala seexanaa mul'istu. Sababiin isaan amala seexanaa mul'isuu danda'aniif immoo kitaabni qulqulluun keenya seexanni hammeessituu obbolootaa jira sababii ta'eef. Namichi farisichi kun har'as amala seexanaa mul'isaa jira jechuudhaan. Farisichi kun amala isa kan waaqaa fakkaachuuf yaalii hin goone tureen. Eebba samiidhaa dhufeessituu hin argatin garaa duwwaa gara mana isaatiitti akka deebi'ee dubbataan. Kanaaf iyyuu garaa duwwaa gara mana isaatiitti deebi'e namichi farisichi kun. Sababiin garaa duwwaa gara mana isaatiitti deebi'e immoo amalli isaa amala namaatiin kan madaalame ture malee amala waaqaa ta'uu hin dandeenye. Kanaafituu eebba samiidhaa dhufee hin arganne tureen. Akkas akka hin taaneef waaqayyo nu gargaaru. Isa lammaffaatti immoo yeroo xeenu inni lammaffaan immoo namicha qaraxxuu sana kan waliin ilaallu hin ta'an. Namichi qaraxxuu sun garuu akkas jedhee kadhate tureen. Achis fagaatee dhaabbate tureen. Garuu namichi farisichi suni lafa namni isaa argu dhaqee dhaabbate tureen. Innis cubbamaa ta'uu isaa hin beeke tureen. Namichi qaraxxuu sun ija isaa illee waaqa irratti ol fudhachuu hin sodaate tureen. Sababiin isaa cubbamaa ta'uu isaa beekeen. Akkas ta'ee kadhate tureen. Yaa waaqayyo ana nama cubbamaa natti haraarami jedhee cubbuu koos naaf dhiisi jedhee kadhate tureen. Ati akka ati natti haraaramtu hin barbaade yaa waaqayyo jedhe. Fakkeenyi keenya namicha qaraxxuu kana ta'uu qabaan. Nuun isarraa akkas jennee kadhachuu akka dandeenyuuf gooftaan nu gargaaru. Inni cubbamaa ta'uu isaa beekee waan gaarii fuula waaqaa duraa akka hin qabnes hin beekeen. Namichi farisichi sun silaa akkuma ilaallee ani waan gaarii qaba jedhee of yaade tureen. Garuu namichi qaraxxuu kun ani waan gaarii fuula waaqayyoo duraa hin qabu jedheen. Innis ni eebbifameen. Akkuma Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 14 irratti dubbatu inni akka inni eebbifamee gara mana isaatti galee dubbataan. Fakkeenyi kun kan ibsu waa'ee namoota nama lamaa dubbataa jiran. Inni tokkoffaan namicha fariisicha sanaadhaan. Inni lammaffaan immoo namicha qaraxxuu sanaa jechuudhaan. Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 3 irraa nan dubbisa. Innis akkas jedhaan. Karaa hafuuraatiin yesuusota horsiisan haa gammadan mootummaan waaqayyoo kan isaaniiti yoo jedhaan. As keessatti immoo kan inni nutti himaa jiru karaa foonitti yesuusota horii ta'an haa gammadanii miti. Karaa hafuuraatti yesuusota horii ta'an haa gammadaniidhaan. Akkas jechuun warra cubbamoota ta'uu isaanii beekanii waaqayyoon immoo natti araarami jedhanii kadhataniidhaan. Kanaaf iyyuu karaa hafuuraatti yesuusota ta'anii argamne mootummaan waaqayyoo kan keenya ta'uu qabaan. Jireenya bartoota kiristoos irra illee gosa waaqeffannaa kana lamaan argina. Inni tokko fakkeenyaaf Phexrosiin walii wajjin naa ilaalu. Maariqos boqonnaa 14 27 hanga amma 29 irratti immoo yoo warri kaan si ganan iyyuu ani si ganu jechuudhaan dubbata. Phexrostu kana jechuudhaan dubbataan.
ورکان را دو فی سابا سویال تورین. اکنمی تفری سیچه سناتیس دوبت تورین. پیترو سیاس که ستی دو گراو میجه چودان. یرو یسوسی اتی ناوجین از که سنمی تاکو نگنو فی کپا اجرات یرون تینجرهتی پیترو سیمو یا گفتان ایسی وجینی نفن نفمو فی کپا دان اسمی دکن سیگنو دن دو جرین ورکان را دوف باسو یال تورین گرو ارگا قلبی جی جی را تین بودا ارگا از کارم ستی کو فین بودا افتی امانو نیسا اکای سدگو گرسی حوبت تورین Wangela Yohannes bokonna didemi tokola kopso kudashani anga kudatorba ke settimo yero yesusi ya petrosi sawri kanne jalatan jala ne jalatare yero nije de gafututti petros garu e yeya gofta hati akkan si jalat usatu bet je de gofta onne na ma qore be kutti iyetai sa de fate male akadratti he yeya gofta hati akkan si jalat us ايييا غفتهاني هندا جالان سجالت دين جنين اكو منا متقالتو سنات دوبات تورين بيتروسي اني انا تجال جدو في اني عارف اني انا تجال جدو في اني اكغوتو تيو في يادو اما مودي بيد غقل بنججراتين بودا ارغقل بنججراتين بودا كانا فيو اني اكاس اكاس غوتشو هين قابو جا دي غرف دي بسين اما عرفا متي اللي جدان اكا غوفتو اكن يسوس كريستوس اللي هين عرفا مو جا دي تو متايسا غدي غن بفامي اكاني عرفا مي دوبتان بيتروسي غوتا واك افنا كان لما موليس اني تو كوفان اني سنگنو جا تشو لاني عملنا ميچا فريسي جاسنا موليسين اني لما فان مو عملنا ميچا قراتو سنا اكاني تموليسي دان akan akatanne timulli se yoila lemo yero yero yesusi petrosini sawri kanne jaletten chalane jalettare jere gafatetti eyeya goftati akkan si jalettu satu betan jere debis jechura setannini petrosin dogo gorsati rufi hinni setan setannini petrosini arra dogo gorsati rufi inni farisi jegaaba sanes dogo gorse haras kumata mota dogo gorsati ran kanara afe gacho kaqamnuf goftan no agargar waqay dratti wanti ciggati sane fi wanti haman akka all of qabu hinjiru turen sababni isay mo inni sahabdin qamne fi isalubbu garabadi sati ge sudan kana fiyu wanti ciggati sane fi wanti hamani akka all of qabu hinjiru sababni isa sababni ciggati sate fi waqay ojin olu waqay ojwal nunu agarsi sun waqay ojwal nagar retanani mo cubbun kenya nuf ifamu indanda ojachuran cubbun kenya nuf ifamu indanda ojachuni mo motuma waqa kesa dala qabachu indande nyojachuran kana viyu motuma waqa kesa dala arganne waraga afasana motoku maran farfata nakatanuf goftanno agargar egan qoppin kun akuma beka mu qoppi daimanitin kana takke bifamtan abdi guddan qaban isin jallanna nagat you do not have because you do not ask waqayun kadachu wan iftani wan tabarbadan qabachu dedabda sans under the authors of god page 199 kitaba almani fi dubarto waqayo jedu wulabata ko sagalta misagal kiyata shenafa say that akajet when you rise in the morning ganama yagui ribakatu nilad your bedside sire kebrajil befat and ask god to give you two strength to fulfill the base of the day and to meet it is tempting action dirqama guyicha akabatu qormata isa sakarende su cimne sagafat ask him help you to bring into your work Christ's witness of character oji ke kese te amale Christ's miawa agar si sokarende su ask him help you to speak words that will inspire us around hope and courage namota nanno ke jira abdi fi jejebina ka ka sokarende su draw you nearer to the sovereign of ike soy haketi acho kanende su galga se sagafat thank you for your attention wanno gefatani waqawsina ibish lucas miraf 11 ke qutra 5 iska 14 lucas bokonna kudato kolakops shani anga kudafrit ndezi ilal akazeda egziaberum daga mazamurtochun ndezi alacho yesus yemus barto te satin akazeda lemisale kenanta ust and wada dinorawal fakenya fsinkesa namnito ko firaqabata isun bekulalelit wada wadaju bet hedo frisasuni salka walaka gara manasadaqi ወዳጄ ሆይ ባክን ሶስት እንጀራ በድረኝ ወዳጄ ሆነ አንድ ሰው ከሩቅ መንገድ መጥቶብኝ ምንም የማቀርብለት ነገር የለኝም ቢለው ያ ኢያኩብ ደነሰዲያን አፍሪቀስ ፍሪኮቶኮ ካራውቲዮ ዴሙ አሙ መገረ መነኮት ጎራን ወነን ኤሱፊን አበንጀዳን
ታዲያ ያው ዳጁ ከውስጥ ሆኖ እባክህን አታስቸግረኝ በሩ ተቆልፏል ልጆቼም ከኔ ጋር ባልጋ ላይ ተኝቷል እኔ ደግሞ ተነስቼ የምትፈልገውን ነገር ልሰጥህ አልችልም ይለዋል ግሪያን ሳሱኒስ ማነኬሳ ኦበሌሳ ኮአኒ ናማሲን ባልባል ጭፋሜራ ጆሌን ኮአና ወጅን ሲሬረ ጅሩ ራፈኒሩስ አኒሞደን ዴኬ ባልባል ቻሲፊን በኑን ጀዳኒ ምንም እንኳን ስለ ወዳጅነቱ ተነስቶ ሊሰጠው ባይፈልግም ስለነዘነዘው ተነስቶ የምፈልገውን ነገር በሙሉ ይሰጠዋል ፍርማ ኢሳ ኢላሌ ከኤብ ደን ቸከኑ ፊዮባቴ ዋንተኒ ደደብሴ ሰቀጠቴፍ ከዋንተ ሰበርባችሱን ከናፍ እላችኋለሁ ፈልጉ ታገኛላችሁ ሲኒተኒ ማበርባዳ እናርገቱ ለምኑ ይሰጣችኋል ከረዳ ሲኒፍን ከናም መዝጊያን ኳኩ ይከፈትላችኋል በልበለ ሩክታ ሲኒፍን በናም የለመነ በሙሉ ያገኛል ከንከደቴው እንዲኑን ፉዳታ የፈለገም ይሰጠዋል ከንበርባዴ ሲናርገታ መዝጊያ ላንኳኳም ይከፈትለታል ከንበልበለ ሩክቴፊ ሲንበናም ከእናንተ ውስጥ አባት ሆኖ ልጁ ዳቦ ቢጠይቀው ግን ትሰጠዋል? እስንኬሳ አባ ከንቴ እልሚሳ ቡድነ የሰከዳቴ ዳጋንኬናፊ እናንተ ክፎች ሆናችሁ ለልጆቻችሁ መልካም ነገር መስጠት ካወቃችሁ በሰማይ ላይ የሚኖረው አባታችሁ መንፈስ ቅዱስን እንዴት አብልጦ አይሰጣችሁም? እስኛ ሞተታተኒ ቱጅርተኒ ጆሌ ከሰኒፍ ከና ገጋር ከን ወርገበክተኒ አባን ከሰኒ ነዋቀራሙ ሀማን ወራይ ሰከዳቴ ፋፉረ ቁልቁልቱን ከና ስላዳመጣችሁ እግዚአብሔር ይባርካችሁ ዋኑ ደገፈተኒ ፋቂዎች ናይብሽ Arka ketan of la day.
akka dura samiti tora gaddisera subichi tabsite debiste na supi akka barbadef bo tafete harka ke na faya garida wantati karorsite feda ke na faya nan fuda wantati na kenite yali koti jinjiru yadu senyu mako imil kofne ofumadu meumni fekusiko amma garu beketan gara keti bakate abba jabaf garami akyan gabus yadate harka ketan oflate yali koti jijiru yadu senyu mako